Irra deebi'uudhaan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota TV Nuural Hudaa, caqastoota qophii maatii fi waatii, walitti deebinee jirra. Gaammas boqonnaa fudhanne wanni irraa haasa'u jirru, namni tokko eega bultii osoo bultiin jaarre dura qophii isa barbaachisaa, qophii beekumsaa jenneeti sanirra jirra jechuudha. Barnoota nu barbaachisaa, barnoota diinii fi duniyaa jennee jirra. Shari'aan Islaamaa waan isin ajaa'ibsiisu keessaa dhimma barnootaa keessatti ilma namaa qofaa miti, beeyladaa irratti illee garaagarummaa kaa'e. Beeyladaa irratti illee beekumsi garaagarummaa qaba. Fakkeenyaaf, sareen leenjite takka yoo gartee waa qabde, wanni isiin qabde san halaali. Sareen leenjii yoo qabde immoo wanni san baktiidha. Beekumsi ilma namaatii miti, bineensa irratti illee, beeyladaa irratti illee garaagarummaa qaba jechuudha akka shari'a Islaamaatti. Beekumsi waan guddaadha. Yaa obboleettii ta'e, yaa obboleessa kiyya, bareedina yoo barbaadde beekumsa qabadhu. Miidhaginni guddaan kan yeroo hundumaa sirraa hin deemne, kan namni si duraan fuune, kan namni si duraan jijjiiranne beekumsa. Nabi Yusuf alayhi salaam bareedina qaba ture. Nabi Yusuf bareedina keessaatiin mana hidhaarraa baheeti bareedina alaatiin hidhame akkamitti? Zuleekaan bareedina isaatiin ni hawwamte, bifa isaatiin jechuudha, bareedina gubbaatiin. Achiin gaa hamtuudhaaf isa barbaaddee, innilleen akkasii rabbittiin maganfadha jee jalaa dide. Isiinis gaa jaartii mootii waan turteef jecha aangoo qabdu fayyadamtee waan inni fadhinnaa isii guutuu dideef, bareedinuma isaa sanii jecha jechuudha. Itti aartee fadhii isa waan irraa dhabdeef mana hidhaa darbite. Akkasi gaa bareedinni fuulaa kun jechuudha gaddaafaatti ta'ee, bareedinni fuulaa san balaatti ta'ee hidhame jechuudha. Gaa dubbiin qadara rabbiillee taatu jechuudha. Bareedina alaatiin hidhamee jechuudha. Nabi Yusuf akkamiin mana hidhaatii ba'e alayhi salaam? Mana hidhaatii immoo kabahuu danda'een bareedina keessaatiin. Bareedinni alaa gaddaafaatti ta'eetiin mana hidhaa isa naqe. Bareedinni keessaa immoo mana hidhaarraa isa baase. Akkamittiin jettanii? Namtichi asiirra cunfu san, kan mootichaaf gartee wanta cunfu ture, mootichi gaafa manaama arku nama manaama hiikuun beekaa je'eeniiti gaa Yusuf biratti hidhamee ture gurbaan sanii. Nabi Yusuf dhaqee akkasitti manaama hiikuu san waan beekuuf manaama mootichi itti hime san himeefi, akkasitti mootichi gaa nama manaama hiikuun beeka jennaan naayaamii jeen. Nabi Yusufis akkasitti mana hidhaa keessaa bahee sababaa gartee manaama hiikuu beekuu isaa saniin jechuudha. Beekumsi hidhaarraa nu baasa. Bareedinni keessaa hidhaarraa nu baasa. Bareedinni alaa immoo hidhaa nu naquu danda'a. Intalti takka sababaa bareedina isiitiin, bareedina gubbaatiin jechuudha, fatanaa hedduu keessa seenuu dandeessi. Namallee fatanuu dandeessi. Ififillee fatanamuu dandeessi jechuudha. Qormaata adda addaa keessa seenuu dandeessi. Bareedina gubbaa balaaleffachaa jiru hubadhaa asitti. Faayidaa beekumsaatuma hubachiisuufin bareedina keessaa akka ta'e isinii himuu barbaade. Mucayyoon takka takka gurbaan tokko bareedina keessaa kana yoo qabaatte, beekumsa kana jechuudha, dulloomtus waan fitillee taatu guutuudha. Bareedinni alaa umrii yoo deemte namarraa deema. Bareedinni keessaa hanga feetillee taatu suma wajjin jiraata. Beekumsi waan nama tiisurraayi. Waan jannataan barbaaddatani. Waan gartee azaabarraa ittiin baraaramani. Ilmoo ta'e karaa qaceelloo guddifachuu yoo barbaadde ati barnootaan qophaa'uu qabda. Maaliif jennaan, haadha abbaa yoo barsiisanii fi namni biraa yoo barsiise adda addummaa guddaa qaba. Ijoolleen haadha abbaarraa qaceelloo waa fahamti. Jaalalaan itti himta. Jaalala haadha abbaatiin itti himta. Ilmoon ta'e gaafa itti himtu akkuma nama nyaata afaan kaa'utti itti mi'aawaa sirraa fudhatti jechuu beekumsa kee. Mucaan kee haafizul quraan akka ta'u yoo barbaadde, barnootaan akka fiinxabu yoo barbaadde, har'umaan tana ati nama quraana qara'e ta'e, ati nama barate ta'e. Boru insha Allahu mucaan ati argattu, intaltee ati argattu ta beekumsa feetuu fi tan beekumsaan illee fiinxa baatu taati biiznillaahi jechuudha. Saniif garuu arra qophaa'uu, arra beekumsaan qophaa'uutu nama barbaachisa. Duboo nuti ilaarran baranne, waa takka hin beeknu, aliifuu hin beeku, nama guddaadha, takka bultii ijaareetiin jira. Kunoo ammaan si dhageeffachuu jira. Ilmaan shanfaan qaba. Yaaboo maal naa dhaamtaa yoo naan jettan, gurra keessan as qaba. Warri gartee ilaarra hin eegalin barnoota, warri ilaa amma aliif hin beekne, warri ilaa amma abacaadaa hin beekne yoo jiraatan, umriin keessan hanga fedhe haa ta'u, umriin nama daangeessu. Arruma jechuudha sakandii tana booda kitaaba fudhadhaati barnoota jalqaba. Kitaaba fudhadhaati arruma eegala. Maaliif jennaan, yoo arra eegaluu baatte borus eegaluu hin dandeessu. Wallaalaa taatee qabrii seenuun kee sirrii miti. Diin keetirraa wallaalaa taatee qabrii seenuun sirrii miti. Rabbii suume wallaaluun qaanyiidha. Waan sin uuminuu waan gartee sirraa waaqota waan qabne ni beekta. Tokkicha si uume san beekuu dhabuun kee wallaala guddaadha. Rabbii si uume beekuudhaaf ammoo barnootaan isa beekta. Quraanaan isa beekta. Yoo quraanni sii gale rabbii kee beekuu dandeessa jechuudha hanga takka illee taatu. Tanaaf jecha warri ilaamman qara'in, haati ilaamman qara'in, abbaan ilaamman qara'in, dargaggeessi ilaamma barnoota hin eegalin qophii teenya tan akkuma daawwatteen arrumaan tana eegale. Rabbi si haa barsiisu, rabbi siif haa laaffisuu ni baratta. Rabbiin keenya egaa walaqad yassarnal quraana lizikri fahal min muddakir jaa. Quraana kana laaffifnee jirra, dhiiroo eenyutu isaan gorfamaa, quraanni jabaa miti laafaadha. Gama biraatiin ammas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namoonni quraanni isaanii jajjabaatullee gammachiisanii jiran. Amantii Islaamaa keessatti wanni bilaash dalagamu takka illee hin jirtu beekaa. Yaa ati gartee namni afaan kee gingisu, namni arrabni kee cabaqu, takkaahuu namni xiqqasho dandeettiin beekumsa fudhachuu keetiin laafaa ta'e illeen hoggaa quraana qaraatu yoo quraanni kase dhidhibullee ta'e bilaashii miti. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maal jaan ajrii lama qabaa jaan namni kun. Tokko miindaa quraana qaroo keetiif ni qabda. Lama waan quraanni si dhibeef lafaatii gartee quraanni si dhibuudhaaf gartee dararamte saniif ajrii qabda jechuudha. Islaamummaa keessatti kannaan bilaash takka illee ni jirtu waa cufti badhaasa qabdi. Tanaaf yaa obboleettii tiyya yaa obboleessa kiyya yoo quraanni hedduullee si hin galle yoo quraanni xiqqoo kasi dhidhibullee ta'e si dhidhibuu saniifillee miindaa qabda rabbi beekee biraayi qara'i. Quraanaan naan gallee quraanaan na dhidhibeetti hin dhiisin. Wallaalaa taatee rabbii kee qunnamuun qaanyiidha. Arrumaan tana barnoota eegaluu qabdaa jechuudha. Tanaaf jecha ulaagaan biraa immoo barnoonni akka isinii galu yoo barbaaddan quraanni akka isinii galu yoo barbaaddan rabbii keessan sodaadha. Quraana keessa rabbiin akka jiru rabbi sodaadhaa isiniin barsiisaa jaa. Sodaan rabbii tuni ilmiidhaaf furtuudha jechuudha. Beekumsa fedheefu akkaadaamii haa ta'u, ka duniyaa haa ta'u yoo sodaa rabbii qabaanne beekumsa laafaatti argachuu dandeenya. Ilmii barachuu keessatti faayidaa hedduun nu jira. Qurxummiin baharaalleen du'aa nu godhan. Malaayikaalleen du'aa nu godhan. Qurxummiin baharaalleen du'aa nu godhan jechuudha. Namni ilmii baratu goflaa malaayikaa irra bobba'ee gala. Tika rabbii keessa jira. Faayidaa guddaa duniyaa fi akhiraa nu qaba. Gartee yoo beekumsa qabaanne bultii teenya islaamummaa irra gadhaabuu dandeenya. Sunnaa irra gadhaabuu dandeenya. Ijoolleen teenya fixraa irra guddachuu dandeessi. Eenyummaa isaanii ganamaa qabatanii akka guddataniif beekumsa ati kennituuf jechuudha. Haadhaa fi abbaan madarasaa jalqabaate akkuma beektan. Madarasaan yoo gartee ifiif hin qophaa'in barsiisaan hin beekne nama barsiisuu hin danda'u jechuudha. Osoo hin beekin nama barsiisuun hin danda'amu. Ati ilmaan keetiif barsiisaadha. Ati ilmaan keetiif barsiistuudha. Waan hin beekne isaaf iddoo barsiifta. Kanaaf jecha arrumaan tana rabbii jiiti ilmoo gaarii argachuu yoo feete. Ilmoo teetirraa boru gammaduu yoo feete. Ilmoon tee akka haqaa haadha abbaa beekte isa kaddamtullee yoo feete ifii keetiif arraan tana qaree arraan tana baradhu achi booda boru yoo rabbi jee inshaallah ilmaan kee ganamumarraa keessattuu intalti muslimaa harmaa wajjin beekumsa lubisisuu dandeessa jechuudha yoo rabbi jee inshaallah karaa laafaadhaan tawhida yeroo san ijoollee ijoollummaadhaa qabsiisuu dandeessa. Laa ilaaha illallaadhaan afaan hiikkachiisuu dandeessa ilmaan kee ammoo arra jalqabuu nu feesisa jechuudha. Yoo arra hin jalqabin boru jalqabuu hin dandeenyu. Fiigicha bakkuma jirurraa haa jalqabnuun imaanaa isiniin jaa. Inshaallah anallee gartee nama waan dubbatetti gartee fayyadamu naa godhu isinillee gartee daawwattoota keenyaa fi caqastoota keenya warra waan kanarraa fayyadamu isin haa taasisu. Torbaan inshaallah mata duree biraatiin kan walitti dachaanu ta'a. Warra sagantaan tun akka milkooytuuf gama adda addaatiin ogummaa adda addaatiin deeggarsa nu godhan cufaa huni galatoomfannaa. Isinillee jazaakumullahu khairan yaada qabdan nu barreessaa yaadni keessan yoo dogongorree nu sirreessaa yoo wallaallee nu barsiisaa yoo mucaanillee gartee yaada sirreeffamaa waan nu ta'uuf jecha yaada keessan nurraa hin qusatinaa ilaalcha keessan gama YouTube keenyaatiin nu barreessaa. Yaada qabdanillee akkasumatti qophii teenya irratti waan fooyyessuu qabnu waan ida'uu qabnu inshaallah nutti himaa. Torbaan yoo rabbi fedhee haala kanarra wayyaatiin walitti deebina. Kan isinii qopheessuudhaan isinii waliin ture Abduljaad Ibrahim Hussein. Gartee kutaa teeknikaa Nuurul Hudaa wajjin ta'uudhaan har'aaf nageetti hanga torbaanitti wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.